Saniif kannan wayita kana duba Umar ibn Khattaab turee turee biyya san to'achuudhaaf dhaqe duba. Wayita Umar ibn Khattaab dhaqe ummanni koomii itti kaase. Ummanni maal jaaniin yaa Umar daanyaan daanyaan keenya kun rakkoo tana qabaa jaaniin duba. Rakkoo isaa itti himan. Rakkoo isaa takkaffaa irratti ganamaan dhufee wal gahiin seenu jaaniin. Ta lammaffaadha baatii keessa guyyaa takka numaa hunda dhufuu jaaniin waa'ee bakka guyyaa takka numaa hunda dhufuu jaaniin. Inni sadaffaadha osoo daawaa nu godhu jiruu osoo muhaadaraa godhu jiruu gaggabaa yaadeen duba. Inni afuraffaadha osoo nii fi halkan wayita haajaan mana isaa dheyne ulaa irraan duru yaadeen duba gurbaa kana himatan akkanatti. Wayita kana duba Umar ibn Khattaab akkaan dalannee yaa Rabbi gurbaa kana ergamaa Rabbi akkaan jaalata. Abaa Bakrilleen akkaan jaalata. Anilleen akkaan hin jaaladha. Namni gurbaa kana walitti hin aarsin duba. Isaan yaamee hawaasa guutuu baasee fuuldura dhaabee hawaasni akka